Laga feete ceetee gaara feetes baatu, hamma tulluu geettee hundattis mul'attu, amala jiruuti jijjiirama keessa kufaatiin hin ooltu. Kan ati beekuu qabdu kufuun rakkoo miti. Qarshiin 100 kufteef 50 wayi taati walakkaanii miti qarshii tokko irratti hin hir'attu. Eeyyen beeseen kufteef gatiin hin hir'atu, kan kees akkasuma of kuusuun hin taatu. Bar kufaatii keessa biqilutu jira akka sanyii midhaanii, dhadhaanis kan bahu aannan raafamnaani. Sanyiin filatamaa qamadii fi garbuu, kan facaasu fuudhee badhetti yoo darbu, manaa gadi baasee badhetti gatuufi? Moo gatamanii ka'uun akka danda'amu hunda barsiisuufi? Eeyyen, sanyiin midhaanii hunduu yeroo facaafamtu gatamuudhaa miti kan itti mul'atu. Gatamneerra jettee kan yaaddu osoo ta'e tokkolleen biqiltu. Gubachuu keessa immoo qulqullaa'u jira akka warqiif meetii, warqiin kan kabajame dhoqqee keessaa bahee ibiddaan waddameeti. Rakkoon hundi siituu si jabeessuuf malee si kuffisuuf miti. Kuftus kufteen hafin akka sanyii midhaanii biqilii atooti. Tokko ta'ii kufi, kuma ta'ii ka'ii dachii hunda guuti. Hedduu galatoomaa fayyaa ta'a. Maatii TikTok keennaa ta'uu fi YouTube keenna subscribe gochuu hin irraanfatinaa.